Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota yuutuubii kiyyaa nagaa keessanii ani nagaa kiyya alhamdulillah. Ana Sakiinaadha. Mee jalqaba viidiyoo laaluu keenyaan dura. Viidiyoo keessa isuma laalaa jirsanii kana qubaan gadi tuqaati. Gubbaa irratti kunoo mallattoo siitingii isinitti agarsiisaa sanitti bu'aa. Barreeffama jalqabarra jiru kana kan kwaalitii jedhutti gadi tuqaa. Okay, mallattoo raayitii kana ni argitu miti. Mallattoo raayitii kana isa lammaffaarra kaahadhaa. Maaliif viidiyoo isin laaltan qulqulluu ta'e akka isin bira ga'u ammas immoo barreeffamni xixiqqaan viidiyoo sanarratti mul'atullee qulqulluu ta'e isinitti mul'ata jechuudha. Viidiyoo nama kamuu viidiyoo kamuu yeroo laaltan yeroo yuutuubii irra seentan viidiyoo nama sanaa miti kan qulqulluu hin taane. Kana isin raayitii kana fuudhaa isa lammaffaarra kaadhaa sana booda qulqulluudhaan laaltu jechuudha viidiyoo kamuu. Akkas gootanii jechuudha. Kunoo ilaalaa amma raayitii lammaffaarra kaayeraa jechuudha. Akkasii taanee immoo mana kanaaf kan haaraa taatanii jalqaba sabiskiraayib gochuun haa eegallu. Itti aansaatii mallattoo duwwilii sanatti bu'aa oolisii jetturra kanarra kaadhaa. Maaliif yeroo viidiyoon poost ta'u akkuma poost ta'e notifikashinii isaa dhufee isiniif seenaa jechuudha. Oolisii jettu kanarra kaattu jechuudha. Itti aanee maal ta'e laayikii godhaa. Itti aanee immoo mallattoo sheerii jira. Sheeriillee godhaa nama feetaniif jechuudha. Galatoomaa isin eegaan jira hagas hin gootanitti. Gara dubbii keenyaatti seennaa. Ayiwaa gootaniittu galatooma. Okay. Jalqaba irratti namni hedduun koomentii irratti illee naa barreesseera. Akkamitti viidiyoo edit goona jedhee poost illee godheen ture yuutuubiin illee tiiktookiin illee feesbuukiin illee nama hedduun naa barreesse meenuu hojjedhu. Ani viidiyoodhaan bahee dubbachuu nan sodaadha. Ofii kootii illee dubbachuu nan sodaadha. Hojjechuu immoo nan barbaada akkamittiin hojjedha isa jedhuufi salphaadha jechuudha. Akkamitti hojjettu isa jedhu maaliin hojjedhamee yaada kennuu ibsi warra jettaniif immoo haala salphaa ta'een amma alhamdulillah teknooloojiin kunillee haguma baay'ataa jiru. Wanti hundinuu salphataa jira. Fakkeenyaaf viidiyoo tiiktookii irra laayivii nama waa hedduutu jira kan amantii barsiisu kan yaani hedduudha. Iddee feetan irraa waan feetan waan isinitti tole waan nama fayyada jettan waraabdanii fiddanii asirratti poosti godhachuu dandeessu jechuudha. Wanti isinii dhaamunni tokko akka yaada dhuunfaa kiyyaatti waan waraabdani sana waan poosti gootan sana waan isin nama ilma namaatiin illee rabbiin illee walitti isin hin buusne akkasin gootanuu dhaamsa kiyya kun yaada dhuunfaa kiyyaati. Kan biraa immoo namni yaada yuutuubii hojjechuu qabu yuutuubiin hin kaffalaa seedhuuf eeyyan isiniif kaffala ji'a ji'aan irratti hojjennaan poosti goonaan jechuudha. Irratti hojjechuu jechuun dirqama viidiyoo baatanii sagaleedhaan maal akkas miti no. Dirqama laaptooppii qabaachuu maayikii istuudiyoo waan akkasii miti. Bilbiluma harka keessan jiru kanaan fayyadamuu dandeessu. Keessattuu ijoolleen biyya alaa jirtan kun ijoolleen mana madaamii ijoolleen ala hojjettanis ta'e gabii dabalataa isinii ta'a jechuudha. Kan hin taane isa kamiree viidiyoo namaa gadi buufattanii yuutuubii irraa poosti gootan hin ta'u kun yuutuubiin isiniif hin eeyyamu koopiraayitii isinii jalaa ta'a jechuudha. Kan biraa maali? Ammas viidiyoo yuutuubii tiiktookii irra viidiyoo nama viidiyoo 4-5 kan abbaa feetanii gadi buufattanii sana immoo walitti hiitanii ediit gootanii poosti godhachuu dandeessu. Dirqama ol dhuftanii haasa'uu waan arge waan akkasii isin hin barbaachisu jechuudha. Kanan isiniif dhaamaa. Kan biraa maal ta'e? Saniifuu hojjechuu fedhii qabaannaan hojjedhaan isiniin jedhaa. Keessattuu ijoolleen mana madaamii isin fayyadaa yoo biyya galtanillee isin duuka gala jechuudha. Yuutuubiin keessan iimeeliidha waan ta'eef iimeelii keessan qabattanii biyya galtanii
biyyattis itti fayyadamuu dandeessu. Tokkommoo kan baay'ee maaliin waraaban viidiyoo immoo yoo jettanii bilbilli keessan isinitti agarsiisu fakkeenyaaf gubbaa kanarraan akkas gadi yeroo qabdanii kunoo iskiriin riikard jedhee jira. Iskiriin shoot iskiriin riikard jedhee bilbilli hedduun ni qaba. Keessan qabatee hin qabu ta'ee hin beeku cheekii godhaa. Yoo hin qabaanne aappiin ittiin waraaban illee ni jira. Ansan fayyadamee hin beeku. Osoo isa kan bilbilaa kana ta'e irra caalaa natti fakkaata. Kan waraabanii sanarraa osoo kan bilbilaa godhattanii caalaa natti fakkaata. Yoo bilbilaa akkasiis yeroo bilbila bitachuudhaan kan iskiriin riikardii qabu laalaatii bitadhaa. Yoo sana immoo isiniif hin mijanne aappiin itti waraabanu jira natti fakkaata. Akkasiin isiniin jedhaa. Laayikii, koomentii, sabiskiraayib gochuun dagatina. Amma gara yuutuubii ediit gochuutti deemnaa jechuudha na hordofaa. Jalqaba irratti aappii kam fayyadamta kan jedhuu fi yoo aappii san hin qabaanne pileestoorii keessan irra deemtanii kaapkaat jettanii buufattu jechuudha. Kunoo aappii kana gadi buufattu jechuudha. Ani buufadheera waan ta'eef san daawunlood godhattu. Sana booda keessa seennee ilaallaa jechuudha. Jalqaba irratti viidiyoo qopheeffachuu qabdu jechuudha. Viidiyoo poost gochuu jettan sana yoo fi waraabdanis ta'e miidiyaarraa waraabdanis yoo ta'e gaalaarii keessaa qabaachuu qabdu jechuudha. Jalqaba mallattoo eda'uu kana ni gartu. Mallattoo eda'uu sanatti buutanii keessa seentu jechuudha. An viidiyoon garee shahaadaarraa waraabeen hin qaba. Isuma hojjedheen isinitti agarsiisa jechuudha. Viidiyoo adii godhattu jechuudha. Akkasitti fidee keessa isin seensisa. Jalqaba xiqqoo bilaakiidha viidiyoon koo. Viidiyoon koo achi buteen isinitti agarsiisa. Akka mul'atu kanatti jechuudha. Kun akkuma isin argitan ofii keessaniif ediit godhattanii sirreeffattu jechuudha. Mallattoon isin as jalatti argitan kun hunduu faayidaa mataa isaanii ni qabu jechuudha. Jalqaba irratti as buttanii kunoo mallattoo isii kanatti buutu jechuudha. Yeroo isinitti buutanu kana isinii fidaa kun immoo maali? Aappii kam irratti ediit gochuu poost gochuu barbaaddoodhe akkasiin ediit godhattanu isinii mijeessa jechuudha. An maaliin barbaada? yuutuubiidha waan ta'eef 16:9 kanarraan kaa'adha jechuudha. Raayitii qeexanii keessaa baatu. Sana booda viidiyoo keessanitti buutanii wal qixxeeffattu jechuudha. Harka keessaniin ol buttanii akkasitti. Kunoo. Yoo iskiriiniin haguutu jettanii iskiriinii kunoo isiniif kennaa haga yuutuubiidhaa ta'u. Yoo haguutu jettanis ofuma keessanii guuttattu akkas gootanii sirreeffattu jechuudha. Yoo hagasuma na taa'u jettanis akkana gootanii sirreeffattu jechuudha. Iddoo gurraachi sun hin mul'atinii yoo jettan immoo akkas gootanii kunoo dhumarra dhuftanii baakgiraawundi kan jedhu jira sanitti buutu. Baakgiraawundi kan jedhu sanatti buutanii kunoo mallattoo lammaffaarra jirtu kana yoo kalarii barbaaddan jala kaa'uu feetan akkasitti kaa'achuu dandeessu jechuudha. Yoo immoo san hin feene keessaa baatanii hedduma ammaa isa sadaffaarra jiru mallattoo sadaffaarra jirtu kanatti buutanii kun akkasitti kaa'achuu dandeessu. Kanarra naaf ta'u fakkeenyaaf ana otoo sadhumarra kaa'attaniin gaariidhaan isiniin jedha. Raayitii goonee keessaa baanu. Kan biraa immoo fakkeenyaaf viidiyoo kanarratti nama shahaadaa qabate yoo ta'e daqiiqaa 10 irratti viidiyoon keessan daqiiqaa 30 ta'e daqiiqaa 10 irratti nama shahaadaa qabataara yoo ta'e daqiiqaa 10 sanarra deemtanii iddoonni ashaadaa jedhaa jiru sana xiqqoo irraa waraabdanii guutuu utuu hin ta'in gara fuulduraa fiddanii poost godhachuu dandeessu jechuudha. Maaliif akka viidiyoon sun nama hawwatu jechuudha. Akkas gootanii fakkeenyaaf amma daqiiqaan 10 asirra yoo ta'e as buttanii xiqqoo dhuma hagani iddoo sana mul'isu irraa
akkas gootanii mallattoo kanatti buutanii kunoo kana isii kana mitiire kunoo amma kana muradhe jechuudha. Sana booda viidiyoo isa murtanii kana immoo deebisuu qabdu. Akkam gootanii deebisture isa murtanii sanatti isarraa murame sanatti buutanii as buttanii sirreeffattu jechuudha. Ofii keessanii haga iddoo murtanii sanatti deebistanii sirreessitu jechuudha. Isa murattan immoo akkas quba keessaniin gadi qabdanii fiddanii jalqabarra godhattu jechuudha. Kun akkasii ammas teekstii yoo itti barreessuu barbaaddan kun mallattoon teekstii jira. Ustaaz Abuu Mu'aaz jedhumeen Abuu Mu'aaz akkasitti barreessee barreeffama keessan kunoo foontis isa jedhurra keessanii istaayilii feetan filachuu dandeessu. Istaayilii kana yeroo filattanu wanti hundi hedduunsaa qarshii nama gaafata. Inni qarshii qabu isa gubbaarraan barreeffama qabu kana jechuudha. Isan fayyadamtan isa firii ta'ee isa barreeffama gubbaarraan qabne fayyadamtu. Amma kanarraa kaadhu effeektii keessa seentanis kalarii feetanirra. Kunoo tartiibuma sanarra jira sanarraa filattanii kaa'attu. Asittis isa firii ta'e filattu jechuudha. Isa barreeffama gubbaarraa qabu yoo filattan qarshii isin gaafata. Daawunloodii isiniif hin ta'u. Kunoo waan feetanirra kaa'achuu dandeessu. Ammas kunoo asuma xiqqoo butattanii istaayilii barreeffamni sun isinii ittiin seenurra kaa'achuu dandeessu. Firii kan ta'e ilaaltanii akkas kunoo akkas kan feetanirra jechuudha. Raayitii gootanii keessaa baatu jechuudha. Kan biraa immoo kun istiikariidha. Mallattoo barbaaddan ibsuu barbaaddan ittiin irra kaa'achuu dandeessu jechuudha. Kunoo asittis kan firii ta'e kan firii hin taane isiniif gadi hin bu'u jechuudha. Kan biraa effeektiinis kunoo ni jira. Kunoo isa firii ta'e filattanii waan feetan irra kaa'achuu dandeessu. Kunoo viidiyoon keessan akkas ta'u yoo feetan akkasitti kaa'achuu dandeessu jechuudha. Yoo hin feene keessaa baatu jechuudha. Kan biraan immoo fiiltariinis ni jira. Kunoo fiiltariillee kan firii ta'e filattanii filattu jechuudha. Qulqullina viidiyoo keessanii dabaluuf hir'isuu kunoo kanatti buutanii lakkoofsa isaa sirreeffachuu dandeessu jechuudha. Kan feetan filattanii kan firii ta'e keessaa baana. Kan biraa kanuma jechuudha. Kana hundayyuu yeroo hojjettanii fixxanii kaatanii maal gootu ree? Akkan amma isinitti agarsiisetti. Viidiyoo inni kun amma fakkeenyaaf viidiyoo dheeraadha. Kun amma daqiiqaa 53 sa'a 2 haa ta'u keessan daqiiqaa 5 10 haa ta'u akkuma kanatti hojjettu jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa gidduudhaa hin feene kunoo mallattoo maqasii kanatti buutanii isii kanatti akkas buutanii fakkeenyaaf iddoon kun muramuu qaba keessaa sirrii miti waan ta'eef akkas gootanii ammas iddoo muruu barbaaddan sanatti buutanii kunoo iddoo muruu barbaaddan san itti buutanii keessaa murtanii dileete gootanii baastu jechuudha. Akkas isiniin jedhaa fakkeenyaaf viidiyoo TikTok isarraa gad daawunlood godhattanii viidiyoo 3-4 yoo ta'e akkuma kan fiddanii itti ida'uu yoo barbaaddanii ammaan viidiyoodhuma kanarratti itti ida'uu nan danda'a. Itti dabalee viidiyoon TikTok irraa gadi buusa itti dabalachuu nan danda'a. Fakkeenyaaf itti ida'ume kunoo mallattoo ida'uu jiru mul'atu kanatti ni buutu gaalaarii keessa isin seensisa jechuudha. Mee viidiyoo kanatti dabaluun fakkeenyaaf viidiyoo TikTokiiti kuni kanas itti dabalume viidiyoo lamatti dabalaa kunoo kanas akkuma jalqaba isinitti agarsiisa akkas gootanii harkaan sirreeffattu jechuudha. Kunoo argitanii akkas godhattanii harka keessaniin sirreeffattu. Isa sanas achi buttanii kunoo kan Ustaaz Mu'aaz kanas akkas gootanii haga iskiriinii keessan feetan jechuudha irra kaa'achuu dandeessu akkasitti. Kan biraa immoo gaafii TikTokii yoo qabaattan akkamitti TikTokii edit akka itti godhanus yoo feetan naa barreessaa koomentii jalatti rakkoo hin qabu. Yaada feetan irraa naa barreessaa. Annan dubbisaa koomentii namaa. Hin argitu hedduudha hundas deebisuun hin ulfaata waan ta'eef annan argaa
galatoomaan isiniin jedha warri yaada gaarii naaf barreessitan, warri na jajjabeessaa jirtan. Ulfaadhaa rabbi isin haa kabaju, warri isin jaalladheettanillee rabbiin isin na jaallattaniif isin haa jaallatu. Akkasitti wal haa guddisnu, keessattuu shamarran waan akkasii irratti hin jirru baay'ee. Warri afaan keenya kana dubbatan illee hin jiru. Hin jiru jechuun hin danda'ama, xiqqoodha waan qubaan lakkaa'amu. Saniifuu akkasii sana booda viidiyoo edit gootan irree akkam gooture ekspoortii jettu jirti gubbaa sanarra isitti buutu jechuudha. Kunoo akkasitti isiniif gadi bu'aa daawunloodii isiniif ta'a jechuudha. Viidiyoon keessan sa'a tokko yoo ta'es haguma sa'a tokko yaani sa'a tokkoon turu garuu haguma baay'ina viidiyoo keessaniitiin suuta jedhee daawunloodii isiniif ta'a jechuudha. Hojjedhaa, yuutuubiin isiniif kaffalaa, seera yuutuubii guuttanii jechuudha. Gaaffii nama hedduu immoo maal kan biraa akkamitti mallattoon sabiskiraayib jettu sunillee akkamitti hojjetama, akkamitti dhufee gidduu viidiyoodhaan dhuftee mul'atti mallattoon laayikii sabiskiraayib jettu sun jirtiime. Sinillee akkamitti hojjetama kan jedhu viidiyoo biraa irratti isinitti agarsiisa. Ammallee suuraan yuutuubii gubbaa taa'u sun viidiyoo keessan gubbaa taa'u sana barbaachisaadha. Sunillee akka viidiyoon keessan nama bira ga'uuf akka hawwatuuf waan barbaachisuuf dirqaman hin barbaachisanillee isa kan namni hedduun illee na gaafate. Isallee viidiyoo taanuttiin isiniif hojjedhaa. Ilaalcha namaa ilaalee yaada keessan ilaalee inshaallah viidiyoo suuraa fuulduree akka maxxansan sana jechuudha inshaallah. Kunoo viidiyoon keenya amma daawunlood ta'e dan jedha. Danii sanatti buutanii gara yuutuubii keessanii deemtu jechuudha. Gara yuutuubii deemtanii kunoo mallattoo pilaasii kanatti buutu isa gidduu jirutti buutaniiti daawunlood kan isin godhattanu jechuudha. Kunoo viidiyoon isin amma gootan dhufee daawunlood isiniif ta'e mul'ata waan ta'eef sanatti buutanii fakkeenyaaf kana yoo ta'e kunoo akkasitti naa bareedee jira. Neekistii seedhutti buutu. Yoo xiqqoo neetworkiin qabee asirratti ajandaa sana haasa'an fakkeenyaaf garee shaadaa jedhuun garee shaadaa akkasitti waan isaan haasa'aa jiran sana asirratti as jalatti barreeffachuu jechuudha. Yoo moonii taatanii yuutuubii istuudiyoo irratti kan isinii paabliikii irra godhattan yoo ammallee moonii hin taane kun asuma irratti paabliikii irra godhattanii asuma irratti poosti godhattu jechuudha. Suuraa gubbaa kanarra taa'u immoo viidiyoo taanutti isinii hojjedha yaada keessan ilaalee jechuudha. Kunoo mallattoo qalamaa gubbaa irratti argitan kanatti buutanii suuraa akkasitti irra kaa'attu. Fakkeenyaaf kanarraa godhu kunoola. Kun kan viidiyoo darbeeti garuu isinitti agarsiisu akkas gootanii irra kaa'attu jechuudha. Suuraan akkasii akkamitti hojjetamaa isa jedhu viidiyoo taanutti isinitti agarsiisaa. Sanatti sanarra kaa'attaniiti kan isinii suuraarra kaa'achuu dandeessanuu jechuudha. Akkana isiniin jedhaa. Ulfaadhaa galatoomaa yaada keessan nan eegaa yoo waan hunda goggoree nuuf qolchaa. An viidiyoo hojjedhee dubbadhee akkasiin beeku anaaf kan jalqabaati yaada keessan naa qodaan isiniin jedha yoon isinitti dheeresse illee dhiifama.